Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah, nabiyyinaa Muhammadi wa ala aalihi wa ashaabi wa man waalaa. Wa ba'd, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi jaalatamoo warreen sagantaa kiyya hordofaa jirtan hundi keessanuu, guyyaa har'aan tanaa kana sagantaan har'a qabadhee isiniif dhiyaadheen shuruuxa laa ilaaha illallaadhaati. Shuruuxa yookaan ulaagaalee laa ilaaha illallaahudhaati. Kalimaan laa ilaaha illallaadhaa tun bu'uura amantii Islaamaati. Qulfii amantii Islaamaati. Amantiin Islaamaa bal'oodha. Wanni amantii Islaamaa tana keessa ittiin as seenan kalimaa tanaan. Kalimaa tana dhugoomsuudhaani namni muslima ta'a. Kalimaa tana kijibsiisuu yookaan kalimaa tana itti dalaguu dhabuudhaani namni kaafira taha, amantii islaamaa keessaa achi bahan jechu. Kanaaf kalimaan tun wal barsiisuun, kalimaa tana wal barsiisuun haalaan barbaachisaadha. Akkaan barbaachisaadha, bakka jiranitti haala namaa mijjaaheen wal barsiisuun hedduu barbaachisoodha. Ulamaan Islaamaa Qur'aana, adillaa Qur'aanaa fi hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabachuudha. Kalimattiin tun ulaagaa 7 ta if dandeesse if keessaa qabdi jedhan. Sharxii 7 ta if dandeesse if keessaa qabdi jedhan. Waa 7, ulaagaa 7 if keessaa qabdi. Sharxii jechuun waan yoo isiin sun argamte wanni hojjetan sun, shuruunni sun, sharxiin sun yoo argamte, ulaagaan sun yoo argamte, wanni hojjetan sun argamtu. Ta yoo isiin dhabamte wanni hojjetan sun dhabamtu. Yoo isiin hanqina qabaatte wanni hojjetan ta hanqina qabdu. Kanaatu shuruuxa yookaan ulaagaa jedhama. Sharxiin laa ilaaha illallaadhaa 7 jedhan. Sharxiin laa ilaaha illallaadha 7 jedhan. Torban kana namtichi hin beeyne, namni torban kana hin beeyne, waanuma kalimaan tun irraa dhoorkitu beekee irraan dhoorkamu. Waan kalimaan tun itti ajajju beekee ittiin hojjetu jechuudha. Kanaaf namtichi beekaan hin hojjenne ni dogongora, ni kufa, bakka malee dhaabbataa jechuudha. Kanaaf isii tana barachuun akkaan akkaan barbaachisaadha. Akkaan haalaan barbaachisaadha. Ulaagaalee torban kana inshaa Allah guyyaa har'aan tanaa kanatti sagantaa kanaa keessatti hunda isiidhaa dubbannee yookaan wal yaadachiifnee wal barsiifnee yoo har'a xumuruu baanne, guyyaa biraa itti ka deebinu taha jechu. Sagantaan kun ulaagaalee kana yookaan shuruuxa laa ilaaha illallah kana ulamaan islaamaa gariin gama walalootti jijjiiranii maxxansanii jiran. Ilmun ilmun yaqiinun wa ikhlaasun wa sidquka ma'a mahabbatin walqubuuli walinqiyaadi walqubuuli laha. Akkana jedhan: cilmun yaqiinun wa ikhlaasun wa sidquka ma'a mahabbatin walinqiyaadi walqubuuli lahaa. Akkana jedhan: beekuudha jalqabni ma'anaa tana, kalimattii tana ma'anaa yookaan hiikaa isii beekuudha. Hiikkaan isiidha akka dubbannee dabarsine san. Beekuu, hubatuu yookaan yaqqansuu, qulqulleessuu, dhugoomsuu, jaalachuu, jala butamuu fi qeebaluudha jedhan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wanni nama barbaachisu dura irratti akka ma'anaa isii dubbannee dabarsine san ma'anaa kalimaa tanaa, hiikaa isii beekuudha. Suni maali jennaan, haqaan gabbaramaan hin jiru Allaha malee jechuu hiikaan isii, ma'anaan isiidha. Kanuma, laa ma'buuda bihaqqin illa Allah. Allaha malee gabbaramaan haqaa hin jiru. Wanni biraa ta gabbaramtu hundi baaxilaa, sobaa, baaxilaan gabbaramti. Jecha jiru kana namni kun hundinuu beekuudha. Tokkoffaan kalimaan tun kanaa jechuudha. Ilmu yaqiinu wa ikhlaasun wa sidquka ma'a mahabbatiin Walinqiyaadi walqubuuli lahaa. Ulamaan gariin ammas walaloo karaa kanarraan addatti dheereysanii nuu barreeysan. Man qaalahaa muctaqidan macnaaha, Man qaalahaa muctaqidan macnaaha wa kaana caamilan bimaqtadaaha fi lqowli walficli wa maata mu'minan في القول والفعل ومات مؤمنا يبعث يوم الحشر ناج آمنا، يبعث يوم الحشر ناج آمنا. Kuni amma kaniin dubbisu jiru kuni ulaagaa isiidhaa san osoo hin ta'in jalqaba fuula durarraa walaloo itti kaayame saniin dubbisu jira. فإن معناها الذي عليه الليس فإن معناها الذي عليه دلت يقينا وحدت إليه أن ليس بالحق إله يعبد إلا الإله الواحد المتفرد بالخلق والرزق وبالتدبير جل عن الشريك والنذير، وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها. Akkana jedhan. Man qaalahaa muctaqidan macnaaha, namni laa ilaaha illallah tana je'e ma'naa isiidhaa beekee itti yaadee, ma'naa isiidhaa tana beekkaadhaan, maalummaa isiidhaa tana beekee itti yaadee, qalbii isaa tanaan waan isiin jettu san xiinxalaa namni laa ilaaha illallah tana je'e, wa kaana caamilan bimaqtadaaha, ka waan isiin itti ajajju itti dalaga, itti dalage, yoo waan irraa dhoorkitu. Laa ilaaha jechuun dhabamsiiftuudha, waan gabbaramaa hunda dhabamsiifte. Illallaahuun Rabbi qofaaf ibaadaa gooti. Gabbaramaa haqaa Allaahaa qofaaf namtichi kennee waan laa ilaaha illallah irraa dhoorkitu irraa dhoorkame, ka itti ajajju dalage, jechaa fi hujii keessatti illee dalagee, ka akkasitti irra du'e, guyyaa qiyaamaa yub'athu yawma alhashri naajin aamina. Guyyaa namni makhluuqni addunyaa tanarratti amma jiraatu kun guyyaa dirree takkatti wali qabamu san nagaya bahaa haala ta'een ibiddarraa bilisa taheeti qabrii sanirraa kaafamaa jedhe. Ma'naan isiidhaa kan fa inna ma'naaha alladhii dallat alayh, ma'naan isiidhaa ta isiin itti nama qaceelchitu, tan nama isa barsiiftu, ma'naan isiidhaa an laysa bilhaqqi, dhugaadhaan hin jiru jechuudha bar, ilaahu yucbadu, haqaan gabbaramaan hin jiru jechuudha, ilaahiin tokko ka gabbaramu hin jiru jechuudha, illa alilaahu alwaaxidu almutafarridu, Rabbii tokkicha kophaa bahaa ta'e san malee, Allaahaa kophaa bahee bahaa ta'e, gabbaramaa dhugaa tokkicha san malee, ka kophaa bahaa ta'e san. Inninu maaliin kophaa bahaa ta'e? Bilkhalq, ka uumaa isaatiin kophaa bahee, nam tokko isa wajjin hin uumne, kophaa uume. Dachii, samii fi waan samii fi dachii keessatti argamaa hunda kophaa isaati uume. Rabbiin tanaaf haqa godhate jechu. Warrizq, nyaachisuudhaan, kenneefi nyaachisee obaasuudhaan namni isaa wajjin dhuunfate tokko hin jiru Allaha wajjin. Isaatu kophaa qaba. Isa kanaaf ibaadaa gooti, isa kanaaf ibaadaa godhee namtichi dalagate. Wattadbiir, Rabbii waa hunda gara gaggalchu, halkan guyya jijjiira, guyyaa halkani jijjiira, rooba ganna bona jijjiira, qabbana oowwa jijjiira, isa akkanatti jijjiiraa ta'e kana ilaaha, ilaahiin isa kanaaf ibaadaa gooti, ibaadaa isa kana qofaaf godhaa namaan jetti. Laa ilaaha illallah jechuun isa kana qofa gabbaraa jechuudha. Jalla ani shariik, Rabbiin qulqullaahee saahiba yookaan fakkaataarraa, shariikarraa qulqullaahe, wannadiiri, fakkaataarraayis Rabbiin qulqullaahe, wanni isa fakkaatu takkailleen hin jirtu. Wabishuruuxi sab'atin qad quyyidat, ulaagaalee torban dhufa beekamtuu taate saniin, وفي نصوص الحق وحي حقا وردت, ta adillaalee qur'aanaa fi hadiisaa keessatti beekamtee dhuftee lakkaawamuu dandeessu saniin qayyadamte. فإنه لم ينتفع, hin fayyadamu namtichi laa ilaaha illallahu tana je'e. Laa ilaaha illallaahu tana namni jee hin fayyadamu, bu'aa irraa hin arkatu, binnutqi, afaanumaan dubbachuudhaan bu'aa irraa hin arkatu, illaa heysu yastakmiluhaa, yoo laa ilaaha illallah tana je'ee guuttatee, kalimattii tana je'ee yoo guuttate malee namtichi sun irraa hin arkatu. Ma'anaa ulaagaalee torban kana yoo of keessatti yoo beekee itti hojjete hojiirra oolfate malee kalimaa tanarraa namtichi tokko afaaniin je'eedhaaf hin fayyadamu, irraa bu'aa hin arkatu jedhe. Suni maali jennaan, alcilmu walyaqiinu walqubuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu wasidqu walikhlaasu walmahabba waffaqaka allaahu limaa ahabba. Akkana jechuudha: alcilmu tokkoffaan beekuudha, walyaqiinu lammaffaan yaqqansuudha. Beekuu jechuun ma'anaa isaa beekuudha jenne, lammaffaan yaqqansuudha jenne. Yaqqansu, yaqiina. Yaqiina jechuun gadi fageenyaan ka shakkiin keessa hin jirre hubannoo waan tana dhugaa isii ta'u, kalimaan tun dhugaa isii ta'u, diin kun diin dhugaa ta'u, amantiin tun amantii dhugaa ta'u, gadi fageenyaan waan kana dhugoomsuudha, hubannoo qabaatuudha, hubatuudha. Waliin qiyaadu ammas erga beekee booda jala butamuudha, itti hojjetuudha, waan isiin jettu kana itti hojjetuudha, itti dalagu jechuudha, hojiirra oolchuudha. Wassidqu dhugoomsuudha, ammaas dhugoomsuudha. Wahuma dhufe hunda ka ayata tokko fuutee tokko hin dheebne, ka tokkotti amantee tokko hin dheebne, tokkotti dalaydee tokko hin dheebne, ka qalbii teetiinis hin jibbine, gartee hin shakkine dhugoomsuudha. Wal ikhlaasu, diin kana hogga qabattu kana maal naan ja'anii namaaf irraa lafa keessee Rabbiif birattiin itti milkaawaa jettee kalimattii tana qabaatuudha. Laa ilaaha illallaahu ikhlaasaan ka qalbii tana keessa namni baluun kun numa baree numa diin diin qabate haa naan ja'aniin kasi keessa hin jira, haa na arkaniin kasi keessa hin jira. Ibaadaa tana hogga gootu, amantii tana hogga gootu, akkasitti amantii tana dalaguun kalimaa tanaas ikhlaasa saniin gadi buutee jechuudha qalbii teetiin. Wal mahabbati jaalatuudha, ammaas tan torbaffaadhaati jaalatu. Kalimaa laa ilaaha illallah tana jaalatuudha, waa hundarra jaalatuudha, waa hundaa ol kalimaa tana jaalatuudha. Ulaagaalee torban kana if keessaa qabdi. Ulaagaalee torban kana if keessaa qabdi kalimaan laa ilaaha illallaadha. Shuruuxa torban kana if keessaa qabdi. Namni shuruuxa torban kana qeebale, itti dalage, fudhatee, ee namni Rabbiin jannata isaan fedhe, kheyri isaan fedhe, waan kanatti dalagee, kalimaa tana itti dalagee, ibiddatti hin gubatu jechuudha. Rabbiin jannata baay'ilama seeneef duuba. Kalima waan torban ammaan tana mataarra tokko tokkoon dubbanne kana bal'inaan keessa deebinee tafsiira isiidhaatii wajjin, adillaa qur'aanaa fi hadiisaatii wajjin itti deebineeti kalimaa tana tafsiira isiidhaatti deebinaa jechuu. Arraaf kan hanga ammaatitti sagantaan keenya itti fufe kanuma. Ulaagaalee yookaan shuruuxa laa ilaaha illallaadha ni eegalle malee, ni eegalle malee, torba jenne, waa torba jenne, waa torban irraa tokkollee amma dura mataa irraa tuttuquudha dubbanne malee kan gabbuunee keessa isii fassarre hin jiru. Kanaaf sagantaa itti aanulleen akka isin hin dabarre isiniin jechaadha. Sagantaan har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Sagantaa walitti walitti sagantaatti aanuun hanga walitti dhufnu kanumarratti nagayaan naa turaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.